الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله فارنك ربي قد آتي كأما اللي نقيان يرو براه كرائف الرتول الندي بسفارنك ربي سنيتي hunda keessanuu Rabbiin bakka jirtanitti nagaya isinii haa godhu. Bakka jirru hundatti Rabbiin guddaan nu haa tikfatu. Karaa ifirratti nu tikfatee rakkoo fi dhukkubaa fi sodaa zamana kana deemaa jirtu kana jalaa Rabbiin guddaan nu haa tiksu. Teessuma gabaabduu tana keessatti yoo Rabbiin guddaan ee jedhe akkaataa nama dhukkuba kanaan qabamee du'e itti tajaajilanii geegessanii owwaalan waliin dubbanna. Waan amantiin teenna jettee fi waan ardha ammoo hayyamni mootummaan nu hayyamtu wal bira qabnee ilaallee akkaataa itti nama keenna ka waan kanaan shahiide itti owwaalatuu dandeenyu waliin baranna yoo Rabbiin guddaan ee jedhe. Dura osoo sagantaa owwaalaa fi dhiqiinsaa fi qabri'ii fi irra salaatuu fi kanatti hin seenne rakkoo tana Rabbii guddatu subhaanahu wa ta'aalaa fide. Namni banii Aadam rakkoo tana keessatti bakka lamatti gargar bahee, tokko mara sodaatee qiyaasa dabree haga lubbuu ifii sodaatu gahe. Namattu mana ifit hidhee lubbuu bahee suuqii waan nyaatu bitachuu sodaatee beelan achi keessatti du'u jira jedhanii nuti himan. Sodaa waan biraatii miti. Yoo mana kana keessaa gabbahee dhukkuba santu na dhawa. Dhukkubni karaa gubbaa dhaabata, suuqii dura dhaabata, nama dhukkuba qabuun suuqii walis seenna, mana kanaan bahu osuma taa'a. Sodaa sadarkaarraa boodaa jechuu. Warri kun ammoo warra faallaa kanaati. Ka dhukkuba addunyaan guutuun sodaattee waliin rakkatu jirtu kana qoosaa godhatee taphatuun. Filmii guddaa ijaare, kiliba wahii irraa tolche, kana tapha godhatee kanaan taphatu. Waan baay'ee nama rifachiisa. Yeroo Rabbiin imtixaana hagana gahu aalamatti buusee ajaja nu baasee booya'aa qulqullaawaa toobadhaa gama kiyya deebi'aa nuun jedhu sanitti namni waan kanaan dhaabatee taphatu jiraatuun waan baay'ee nama rifachiisaati. Dhaamsi duuba akka tana dana isinii dhaamu mara jagnoomtee gowwaan tahin, mara sodaattee maraataan tahin. Yoo mara jagnoomte gootomte goote jettee mara fudhaadde gowwaa taataa beeki. Namattu biyyuma faranjii tana keessa mana bunaa ka taa'anii haasawantu jira. Mana bunaa san namni martuu hojiin marti dhaabattee wanni tokkolleen hin jirtu mana deebi'aa taa'aa jedhan. Nama baay'eetu mana fi kee taa'uu hin dandeenye. Bakka dur bunatti dhugan san dhaqanii jalaan hidhatanii huloo ifitti hidhanii akka waan hidhaa qabuu godhanii achi keessatti ifirraa haasawan. Hundi isaanii dhukkuba san fuudhanii hundi isaanii mana yaalaa keessa jiran akka jiru warri sun. Fagoo miti asuma nu bira. Biyya Awurooppaa tana keessa. Waan namni qoosuun hin jechuu wanni kun. Duuba gootummaan yoo qiyaasa dabarte maraataa si gooti. Gootummaan yoo qiyaasa dabarte gowwaa si gooti. Sodaan yoo qiyaasa dabartee mana fitiitee waa alaa lubbuun fudhanne alaa lubbuun baane yoo ala gabbahee dhukkuba na dhawa jettee asuma keessa teettee bootte naman naa himan ijoollee hagam qabdu hunduu mana fi hidhatee kee taa'a jedhan tokkolleen keessaa gadi hin bahu. Warrummaan jidduu isaaniitu lubbuu waliin gadi hin bahu jedhan dhukkuba na fuusifte jedhanii. Gaaf sadarkaa san geette homaan hafne jechuun namni du'e osoo jiru du'a. Osoo jiru du'a. Eega du'eetiin osoo jiru du'a. Gootummaan barbaachisaa. Gootummaa waan Rabbi naa erge malee, waan Rabbi na buuse malee homaa nan tuqani. Yoo Rabbi na qaddare malee homaan tahu jettee jabaattuun gootummaa haga sadarkaa si jabeessu'u. Sodalleen bareeddu haga sadarkaa si eegu'u. Wanni kun martuu yoo jidduu tana bira dabarte, tuulleen achi dabarte, tuulleen yoo gamana dabarte, badii fiddii beeki. Wanni ani itti aanee jechuu barbaadu, dhukkubni kun dhukkuba namarraa nama dabru. Rakkoon isaa guddoon guyyaa nama qabe nama kuffisu. Osoo nama kuffisee sila guddoo gaarii. Namni isaan qabame martuu yoosuma odoo kufee silaa nama baay'ee bira hin gayu. Amma guyyaa 14, torbaan 2 haga torbaan 2 jechuudha. Guyyaa 4, guyyaa 5, guyyaa 6, torbaan 1, torbaan 2 haga torbaan 2tti yeroo sii kennee deemii dhukkuba kana facaasa akka waan siin jedhu gartee naa hojjedhu akka waan jedhuuti. Namtichi fuudhee dhukkuba uummata dabarsaa jira, nagayaan deema ammoo fayyaa qaba. Rakkoon dhukkubni qabu guddaan takka sana. Nama dhukkubaan qabamee uummata dabarsu jiru kan namni isan garre. Osoo namni martuu takkitti misi qabeen si lagdee lafa si buuse silaa nama dhukkubsate ofirraa eegdaa ka fayyaa qabu waliin deemta. Amma immoo gaafa kan maan deemu kun nama dhukkubsataa ta'e, kan maan deemu kun nama dhukkubsataa gaafa ta'e, rakkoon guddoon achitti argamti. Maal akka gootee ofirraa eegdu takka illee hin qabdu jechuudha. Ofirraa eeguu hin dandeettu. Kanaafuu wanni isin jechuu barbaadu, akkamiin dhukkubarraa if wal dhaannarra akkamiin dhukkuba kana ifirraa eeyna irra laaftu irra bu'aa qaballee beeki. Yoo dhukkubni sun dhufe akkamiin if wal dhaanarra akkamiin ifirraa eega isaa fagoon irraa jiru. Daliilli hedduulleen kan Rasuula Rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam taphate isa kana. Bakka dhukkubni akkanaa kun itti bu'e yoo keessa jiraattan keessaan bahinaa jedhe. Yoo alarraa jiraattan hin seeninaa jedhe. Haga amma aalamni jedhe. Yoo tana joornaalli Ameerikaa beekamaan tokko barreessee dhaamsi aalamni armaan dura dabarse keessa ka irra gaarii, ka irra qabaa, irra jabaa dhaamsa Nabi Muhammad dabarsisan jedha sallallahu alaihi wasallam. Namni dhukkubni kun qabe achiin bahine haa taa'u. Ka ammoo inni hin qabin itti gadi hin dhufini. Magaalaa yoo taate, fakkeenyaaf namni magaalaa tana keessa jiru eega magaalaa tana inni seene keessaa baatee magaalaa biraan dhaqeen dhoowwama. As taa'uun dirqama. Ka biraa magaalaa biraa irraa dhufee as hin dhufin dirqama. Yoo mana kan keessi qabe ka mana fayyaa qabu achi dhufee mana sitti hin dhufin. Atillee mana nama fayyaa qabu bira hin dhaqin. Laalati waan ajabaa. Amantiin teenne keette. Waan tikfama amantiin teenne ifiin eegaa jettee nuu keetterraa guyyaarraa yeroo 5 wadda'adhaa jechuun sadarkaarraa boodaati. Yeroo 5 yeroo wadda'attu harka dhiqattee funnaan kan kee bishaan itti ol fuutee keessaa gad naqxee bakki dhukkubni seenu as jedhanii irra guddoo inni taa'u. Afaan lulluuqattee rigattee salaata mara wajjin rigadha jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rigattee fuula dhiqxee, harka dhiqxee, miila dhiqxee, hangni ammoo vaayirusni seenuu danda'u sun haga isaan alaa. Mee ajabaa garta. Yeroo 5 gaafa akkas taate ati nama nagayaati. Dhukkuba waliin garta. Wanni kun martuu waan gamanaan ibaadaa ka gamanaan ammoo tikaati. Wanni biraa laal, waan tokko siif nama wajjiin hariirtan, nama wajjiin dubbattu, nama wajjiin dalagdan, nama wajjiin waan irraa bitattu, waatti gurgurtu, amni isin jidduu haa jiraatu. Isaan aga mitirii 2 jedhan. Maal mee waan ajabaa, namni yeroo konkolaataa oofu tiyoorii warra yeroo seera konkolaataa akkaataa itti oofan baratan, siif konkolaataa si dura deemu jidduun amni haa jiraattu haga konkolaataan tokko deemuu danda'u. Haga osoo fidanii konkolaataa biraa kaayanii fuudhuu danda'u tokko isin jidduu jiraatu qaba. Gabaabinatti miila konkolaataa si dura deemuu kana lamaan si ka shufeeraa qajeelatti arguu danda'uu qabda. Maal yoo rakkoon takka tasa isa mudatte inni dhaabe irraa dhaabuu dandeetta. Yoo ammoo itti maxxantee deemte hoo, inni dhaabnan itti bu'atin. Tulleen laassan fakkaatti. Amna yeroo konkolaataa oofnu wal jidduu dhiifannu san, yeroo dhukkubni akkanaa kun bu'e jidduu keenya taa hambifannu. Nama marayyuu yeroo wal geettan, akkamiin gaarummaa tiyya agarsiisaa? Wal salaamuu, wal dhungatuu, wal jechuun, wal dhihaatuun, waliin nyaatuun, wanni kun martuu gaarummaa wal garsiisu. Akkami gaarummaa wal garsiisee qalbii isaa hamadharra, akkamitti rakkoo inni deemmatuun irraa nagaya bahaa dura buusu? Eegasii Rabbii keenya irratti hirkannaa hin sodaannu. Gaaf tokko oduu manni keenya odeessu, oduu garii hikmaaf namni odeessa. Waan dhugaan bu'ee miti, ammoo har'a namni fayyadatuuf odeessan. Namattuu dhukkuba deemu arge jedhan. Dhukkuba koleeraa akkanaa kana ka deemu arge jedhan. Gaafatee, "Aboo, garam deemte?" "Nama ganda abalut deemaa, biyya abalut deemaa," jedheen. "Nama hagam ajjeesuu murteeffatte? Nama hagam ajjeessiin jedhan?" jennaan, "Nama 10,000 ajjeesnaan jedhan," jedhe. "Hayya, Rabbi araaramuuf deeme kan," jedhanii bira bahee dabre dhukkubtichi. Uummata kaan biyyataan itti seenee fixee gala deebi'eerra jedha. Namtichi isin dhagaa uummanni dhumuu jira. Yeroo inni gala deebi'u walitti dhufan ammallee. "Abboo, fixxee?" "Ee." "Amma gala deemta?" "Ee." "Maal, 10,000 ajjeesanaan jette, maaliif 50,000 ajjeeftee? 50,000 du'ee dhagaye, 50,000 maaliif ajjeeftee? 10,000 qofa ajjeesanaan jette," jedhe. Yoos maal jedhee? "An 10,000 ajjeese, 40,000 kun isaantu ajjeese jedhe, anaa miti. Anaa miti. Sodan ajjeese. Osoo baqatu du'e. Hirriba dhabee osoo dhaabatu du'e. Nyaachuu dadhabee osoo dhaabatu du'e. Osoo waan maraa qoricha jedhee waluma dhuubeetuma dhugu du'e. 40,000 isa dhifa ajjeese jedheen, an 10,000 qofa ajjeese." Kanaafuu nama hin barbaachisu haga sadarkaa sanii ifiif ajjeesu, ifiif miidhu nama hin barbaachisu. Rabbi irratti hirkatanii if eeguun barbaachisaa. Ammoo hin maraatin. Yeroo dhukkubni dhufee akkanatti aalama qabate kana, namni martuu gar tooba'an gara Rabbii deebi'uun yeroo marayyuu barbaachisa, keessatti ammoo yeroo akkanaa kana dirqama. Maal hagamta akka fagaatti ammoo beekonni marti dhufte. Yoo ammoo isin si qabatte, Rabbii guddan naa qaddaree, isuman na erge, isuman yoo fedhe na fayyisa yookaan illee nan ajjeesa itti quufi. Yoo sirraa gaa haqa namni si biraa qabu marayyuu addaan galchuu eegale. Waan silaa dhaamuu barbaaddullee, wasiyyaa tante yoo jiraatte dhaamadhu. Garuu asirratti namni tokko yoo fayyaa dhabe if wal dhaanuun amantiin teeninuu hayyamte beeki. Dhukkuba tokkollee Rabbiin hin buufne jedhe, dhukkuba sanii qoricha buusu malee. Gariin beekna, gariin beeknu. Eega akkas taate, waan hedduun if laaltee if wal dhaanuun shari'aan si hayyamte. Sun nama dhukkubni mudate. Ummanni bal'aan kunoo yeroo dhagaye, namtichi dhukkubni mudate kun dura namarraa hin dhoksin. Namarraa waa hedduufuu hin dhoksin. Tokkoffaa, namni Rabbi sii kadhata, maal gootaa irraa dhoksita? Hagamtu Rabbi sii kadhata? Lammaffaa, namni kun akka inni sitti hin dhufne, akka inni sitti dhufee dhukkuba kanaan hin qabamne, nama tiksu ufuu itti himuu qabda. Amma deengadda yeroo qabrii dhaqne san, warri gurbaan isaanii du'e sun, "Gurbaan keenya dhukkuba kanaan hin duunee, waan biraatiin du'e," jedhee namatti hima. Uummanni hin beekne. Nu warra karaa masjidaatiin beeke, warra qabrirree dhufe, karaa saniin mootummaarraan beeke malee, wa janaazaa namni dhufe, nama sadi qofa dhaqe. Anaa fi ijoollee obboloowwan lama waliin dhalate qofaa namni janaazaa dhufe. Waan uummanni quba hin qabneef gurbaan du'ee callaatti hima. Uummanni taaziyaa girri jedhee dhufee taa'e mana isaanii waliin dhufanii warri firaa. Yoos eega uummanni guutee guyyaa oolee galgala tokkummaan bara gurbaan dhukkuba kanaan du'ee jedhe. Namu kophee fi ilaallatee. Baqa addaan. Maal eega gurbaan asi qabamee du'e, ganda kurree hangi tokko dhukkubaan han qaba jechuu namuu rifate. Maal goota akkana nama rifachiiftaati? Yeroo duraatu namati. Bifa dandayameen taasisaa si haa godhani. Telefoonaan taate achi dhaabatanii Rabbi si haa sabrisiisu siin jedhani akka Rabbiin guddaan mijeesse. Nama tokkollee hin dhoksin. Ummanni duuba yeroo dhagayu dura Rabbi kadhatuuf akka Rabbiin guddaan fayyisu. Eegasii bilbilanii fi haqa obbolummaa, haqa ollummaa, haqa firummaa ka walirraa qaban guutuufi. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa Bukhaari Muslim odeessan keessatti haqqul muslimi ala al-muslimi khamsun jedha. Riwaayaa biraa keessatti sittun jedha. Haqni namni muslimaa nama muslimaa tokkorraa qabu shan jedhe. Shanaan sanirraa yoo inni dhukkubsate bira dhaqanii gaafatanii jabaadhu jedhanii du'aa godhanii fi biraa deebi'uun haqa namni walirraa qaburraa tokko. Murtiin isilleen fardu kifaayaa. Yoo namni tokko nu keessaa fayyaa dhabe namni gariin dhaqee laalee akkam jirte jechuun haqa namni walirraa qabu. Yoo namni tokkollee dhaquu baate irraa hafe inni jala of nu hundi kennaa jechuudha. Yoo ammoo gariin dhaqee dirqamni sun nama kaanirraa hin kufa jechuudha. Garuu yeroo akka dhukkuba ammaa kanatti bira dhaqiinsi kun telefoonumaan haa ta'u. Maal yoo jettan dar'ul mafaasidi muqaddamun alaa jalbil masaalih jetti qaacidaan Islaamaa. Amantii qaacidaan gurguddoon shanan amantiin Islaamaa irra dhaabattu waan jetti waan tokko yoo isin khayrii qabaatte hamtullee qabaatte hamtuu sanirra nagaa gaarii isin qabdu san argaturra hamtuu isin qabdu sanirraa dura nagaa irra hime. Fakkeenyaaf nama dhukkuba kanaan qabame yoo bira dhaqxe hin jabaataa, qalbii isa qabbanaawaa, hin gammada, waan gaarii ajirii argatta. Ammoo dhukkuba sanirraa fuutee deebi'uun keetu mala. Tun badii amma. Badii tanarraa dura nagaa bahe. Nama badirraa nagaa bahettu eegasii gaarii barbaadata. Sun haga namni qabamee jiru yoo namni sadarkaa san bira dabree ta Rabbiitti dhuftee du'e. Firri olla'aa fi hariya'aa fi namoota wal beekanii himuun waan gaarii. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo Najaashiin du'e sahaabatti himanii obboleessi keessan Najaashiin du'e jedhanii ummataan bahaa jedhanii salaatul janaazaa gaa'ib irra salaatanii. Intalti takka taa humnaan laaftu humna hin qabne hiyyeettii masjida qulqulleessiti duute. Duunan tana laaftuu maalirra Rasuula Rabbitti himne jedhanii alayhi salaatu wassalaam owwaalan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa hagam masjida keessa dhuftee masjida hin dalagdu intalti akka duutu kana. Gaafatee aboo mee intalti tuun jedheen isii maal taati maa masjida dhuftee dalaguu hin jirtu. Bar duutee owwaallee jedhanii Rasuulli hin dalagan. Afalaa kuntum aadantumuunii biha daluunii alaa qabrihaa maal natti himuu dhabdan isin waliin dhaqee owwaala amma qabrii isii ka'a nageessa dhee kan qabrii dhaqanii qabrii irra dhaabatanii salaatanii Rabbi kadhataniif. Walitti himuun duuba sunnaa jechuudha nama du'e kana walitti himuun. Yeroo inni du'e dura liqii namni irraa qabu irraa baasu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hattaa yuqdaa an. Lubbuun ilma namaa liqiisanii walitti hidhaa qabdi jedhe haga liqii sana irraa baasanii jannatan seentu. Subhaanallah. Akka liqii irraa baasaniin qopheessutti seenu. Karaa danda'amu hundaanuu meeytii nama du'e kana qabatanii bira taa'uun amantii Islaamaa keessa waan baddu. Hadiisa Abi Daawud odeesse keessa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? Laa yanbaghii lijiifati muslimin an tuhbasa bayna dhahraanii ahlihi. Reeffi nama muslimaa tokko firri hidhatee asi qabatee bira taa'uun hin ga'u jedhe. Owwaalamu akka duute. Amma duuba gaaffiin bakka tana jirtu. Namni dhukkuba kanaan du'e haqni amma dubbanne kun rakkoo hin qabu. Akka shari'aa Islaamatti namni tokko yoo du'e duran dhiqan. Fardu kifaaya. Ummanni jiru kun dhaqee dhiquun barbaachisa. Yoo namni tokkollee dhiquu baate hundi keenya waliin dila oofna. Garuu dhiqiinsa kana keessatti yoo dhiquun dandayamte nama du'e tokko dhiqu. Yoo dhiquun hin dandayamne Tayammuma biyyi'een fuulaaf harka isaa biyyi'een rigu. Yoo nafa garii dhiqanii garii ammoo dhiquun hin mijoofne, garii dhiquun mijoofte, fakkeenyaaf konkolaataa aksidentii seenee du'e. Garri kun hunduu gubatee dabre. Foon ta'e. Hagi gubbaa kun ammoo fayyaa. Haga gubbaa ka fayyaa kanan dhiqna. Haga dhiquu dadhabne saniif tayammuma goonaaf. Sun hagas. Yoo nama du'e kan inni nafni isaa homaa hin taane, fayyaa qaba. Garuu yoo isa dhiqne dhukkuba inni du'een kanattu nama isa dhiqu kanatti dabaraa sodaanne. Yoos dhiqiinsi hin kufa. Tayammuma dhufee bakka tana guuta. Dhiqiinsi kufee tayammumni dhufee bakka tana guuta. Yoo tayammumni kulleen hin mijaa'u, nafa isaa tuqnaan dhukkubni si dabraa ka jedhan taate hoo, lachuun kufti yoos. Dhiqullee kuftee tayammumni illee kufa. Waan itti aanutti dabarra jechuudha. Garuu asitti wanni beekuu qabnu, nama dhukkuba kanaan du'e wahiin hiiti mootummaan waan hidhaniinti jira kee kaanii itti hidhan. Ta biraa ammallee kaanii hidhanii akka ajabaa tokkotti hidhan. Akka qilleensi nafa isaa kun gara tokko illee hin baane godhan. Takka hin geettu beektuuba. Waan warri hidheen kana gubbaan dhiqaan hin taatu. Homaa taphachuu sun nafa isaatii miti. Takka. Waan warri itti bare kana gubbaan tayammuma godhalleen hin taatu. Lachuu hin taatu. Tayammumallee kana gubbaan godhuu hin dandeettu. Dhiqullee hin dandeettu. Sun tokkoffaa inni sun. Lammaffaa, nama dhiquu dadhabne kana guutumatti tayammumallee godhuu fi dadhabne, salaata irratti salaannamoon salaannu. Irra salaatan salaata. Walitti hidhaan qabdu. Salaanni murtii addaati, innilleen fardu kifaayaa. Nama du'e kanarratti ummanni hangni tokko salaatuun waajiba fardii kifaayaati jechuun yoo namni tokkolleen irra salaatuu baatte hundi keenyaan dila oofna. Yoo namni gariin nurraa irra salaate ammoo hunda keenyaa dilii jalaa baana. Amma irra salaatuu hin dandeenna. Dhiquu ammoo hin dandeenyu. Qaacidaan shari'aa Islaamaa maal jetti? Almeeysuuru laa yasquxu bilma'suur. Wanni dandayamu waan hin dandayamneef hin haftu jedhan. Waan tokko godhuu yoo dandeette, eega san godhuu dadhabe tanalleen dhiisan hin jirtu. Na'am, san godhuu dadhabde tana godhuu dandeette ammoo godhi. Almeeysuur, wanni dandayame takka, laa yasquxu, hin kuftu, bilma'suuri, waan dadhabameen. Eega tana godhuu dadhabne huddaa ofirraa dhiifnan hin taatu. Ta keessaa godhuu dandeettu godhi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa Bukhari Muslim odeessan keessa maal jedhe? وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Waan tokko yoo an godhaa isiniin jedhe hagarraa dandeettan godhaa jedhe. Dhiqaa nuun jedheemi, dhiquu hin dandeenye. Irra salaataa nuun jedhe, hin dandeenye. Tana dadhabneef tamaa dhiifna hin jirtu jechuudha. Salaata nama du'e irratti salaatuun Rabbi kadhatuufi. Araarama Rabbi kadhatuufi. Akka dilii isaa Rabbi dhiisuu Rabbi kadhatuufi. Akka Rabbi keessummooma isaa qeebalu Rabbi kadhatuufi. Maal goonaa tanarraa ree isa hongessina? Kadhaa Rabbii tana hin dandeenya tana. Tana godhuu qabna jechuudha. Garuu jamhuurri ulamaa'ii fuqahaa warra durii yoon dhiqamin irra hin salaatan jedhan. Maal dhiquun sharxii jedhan salaatuuf, nama xaahira irra salaatta. Garuu dubbiin sun dubbii marjuuha, qawliin jamhuuraa sun. Qawliin jamhuura fuqahaa kan armaan dura isaan jedhan sun marjuuha. Raajihaam jabduun jechuudha. Irra salaatuttu yoo rakkoon akkanaa kun dhufte irra salaatuttu dirqama. Fattaqu Allaha mastata'tum nuun jedha Rabbiin. Waan haguma dandeettanii Rabbi sodaadhaa nuun jedha. Waan hin dandeenye Rabbiin sodaan. Yoo ka akka dubbii isaan jedhan kana ka fudhannu taate, nama xayyaara keessa gubate kafirraa foon isaa lafeen callaan lafa gabbuute irra salaanamoo hin dhiifna. Irra salaana. Nama bineensi nyaatee lafee guurre irra salaanamu. Hin salaanu. Jarri tolachuu dhiqamuu taati. Nama leenci fudhatee nyaatee lafee qofaa hambise. Ganama kunoo lafeen isaas ciifti. Lafee tana guurree irra salaannee owwaallamoo moorret hin salaanu. Irra salaan isin warri fuqahaa kullee nima jedhaa beeki. Maarree kana dhiquu hin dandeenye, akkamitti irra salaataan hin jettan? Nama nafni isaa dhukkubni itti bu'ee dhiquu dadhabne, akkamitti yoo irratti hin salaatin, yoo hin dhiqin irratti hin salaatin hin jechuu dandeettan? Duuba qawli raajihaa, yoo dhiquu dadhabde irra salaatuu hin dadhabne, irra salaata jechuudha. Kalee mootummaan yeroo irraa yeroo amma ibsa baasaa jirti. Ibsa kana abboota amantii, warroota masjidoota harkaa qabu, warroota churchii harkaa qabu, warroota amantii itti gaafatamaa hawaasaa as jiru, warra kana waliin wal qunnamtii gooti. Kalee nu yaamanii akkaataatti sadarkaa wanni kun yeroo hundaa irra geette namaa himan. Amma nu wanni nu laachisu guddoo owwaaluuf waan kana. Waan jedhan, achiin dura, kaleen dura dhiquun hin danda'amti jedhan. Akkaataatti dhiqan ammoo waan meeshaa guddaa san nama kaayanii, waan maraa nama kaayanii, akkasitti odoo harkaan hin tuqne mashiinaan dhiqan. Kalee amma ibsa baasanii waan jedhan, dhiqiinsa wanni jedhan tokkolleen hin jirtu, dhaabamteedhaan dhoowwama, seeraan dhoowwama jechuudha. Yoon dhiqa jettee dhiquu yaalii goote, itti gaafatamte jechuudha seeraan. Sun amma dhiquun dhukkuba kanaa keessattuu naannoo an amma jiru kana kufte jechuudha. Orobbaa guutuu keessaa kufuu hin dhabdu. Hin hayyamu, seera siin hayyamne. Maal nama jiru kana dhaqqabuu barbaadan, ka du'e kanaa miti. Ka dhiquu hedu kana nagaya baasutti tiksuttu dura jiraa, nama du'e san haqa isaa guuturra. Sana gasi bira dabarree, wanni biraa taa amantii Islaamaa keessatti ammoo waluma dubbanne. Dhiquu dubbanne, irra salaatuu dubbanne. Ta sadaffaa kafanu, wayaatti hidhuu jechuu. Kafanuu jechuun fardu kifayaa illee, namni hanni tokko waan san hojjetu hin dirqama. Yoo namni tokko illee godhuu baate, hundi keenya diloof. Yoo hanni tokko nurraa ka'ee waan san godhe, numarraa hundi hin kufte jechuudha. Akkamitti nama kafananii, nama fayyaa qabu dhukkuba nagayaatiin du'e wayaa sadihiin nama kafanuun beekamtu hadiisa Aishaa keessatti. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam wayaa sadihiin kafanaman jedhan. Wayaa sadii itti maranii jechuudha. Wayaa takka itti maranii, taan amallee itti maranii, taanillee itti maranii, gamanaaf gamanillee hidhanii akkasitti kafananii jechuudha. Wayaan namaan kafanan tun wayaa nafa kana guutuu sattaartoo ta'uu wanni muhimmii. Takkallee yoo taate mataati. Lamallee taatu mataati. Sadi taatu sunna irra gaarii. Ammoo gubbarraa haga jalatti wayaa nafa namaa dhoksitu ta'u. Hadiisi Muslim odeesse keessa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? "إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه." Tokkoon keessan obboleessa ifii yoo kafane, kafana isaa sana haa tolchu jedhe akka gaariitti. Dubartilleen hangni waajibaa kanuma. Babbareechisuuf egaa eegan waa daddabaluun hin jirti. Garuu wanni asitti beekuun nurra jiru, nama tokko kafanuun dirqamaa nafa isaa kana marayyuu sattaruu qofa. Wayaa sadi godhuun sunna. Wanni an deemuuf maal? Nama dhukkuba kanaan du'e amma maal godhu jirti mootummaan? Mootummaan pilaastika waan isiin qopheessite tokkoon hidhaa jirti. Akka gaariitti hiitee, ka biraatiin hiitee, ka biraa kee kaayine san hidhanii akka gaariitti hidhama. Kafana jechuun kanuma aslitti. Kafana jechuun isuma kana. Akka gaariitti hidhame kun. Kanaafuu akkaataan amma mootummaan goote sun, yoo dandeettee gubbaa wayaa adaadii wayii itti dabaluu dandeette taate, garuu amma hin maltu. Maaliif hin malle? Saaxinii inni kee jiru san banuun dhowwama. Deengeddi gurbaan obboleessaa yeroo tokko obboleessi kiyya laala banuu danda'a jennaan, banuun dhowwama, osoo bantee huwaa hagamtu sirraa achi anaan arguu hin dandeettu jedhanii. Yeroo janaazaa namarra salaannu, yoo dandayamte meeytaa isaa as keennee gamana diqqorraa hiiqanii dhaabatanii irra salaatu. Haga feete irraa hiiquu hin dandeette, mitirii 2, mitirii 3, mitirii 4 irraa hiiquu hin dandeette, rakkoon hin jiru. Wanni amantiin Islaamaa hagana itti dhihaatuu qabda, haga sirra irraa fagaatuu hin qabdu hin jirtu. Baabdi tun banaa qabdi jechuudha. Haga feete irraa fagaachuu ni dandeetta. Kanaafuu dhaabattee akkasitti salaatu. Wanni salaata kanarratti wal gaafatuu nama barbaachisu, salaata janaaza'aa kana amma nama tokko faa nu hayyamu jira. Nama lama, nama sadii. Namni sadiin kun irra salaatuu danda'a? Gaaf tokko tahee warra salaatuu danda'a? Sharxii jamhuurri ulamaa'ii Islaamaa jamaa'aan sharxiin jedhan salaata janaazaatiif sunnaa malee. Namni tokko calaa irra salaatuu hin danda'a, lama irra salaatuu hin danda'a, rakkoon hin jirtu jedhan. Maalikiyyaa qofattu jamaa'aan sharxii jedhan. Yoo jamaa'aa dhaban salaanni janaazaa hin jiru jedhan. Garuu qawliin sahiihaa karaajihaa waan jamhuurri ulamaa'ii Islaamaa irra deeman kana, jamaa'aa nama hedduu ta'uun dirqamaa miti. Dirqamaa miti jamaa'aan irra salaatuun, yoo arganne gaari. Yoo arganne gaari. Sun sadarkaa tokko. Salaata janaazaa irra dhaabatanii salaata hidhatee namtichi nama salaachisu tokko taatee lama taate niyyatee hidhatee Faatihaa qara'e, Allahu Akbar jedhee, ammallee Allahumma salli ala Muhammadin atiyyaata keessa qara'an san qara'e, ammallee Allahu Akbar jedhee nama du'e kanaa Rabbi kadhate, Allahu Akbar jedhee Islaamaaf hundaa fi lubbuu fillee Rabbi kadhatee salaamu alaikum jechuudha. Agar wanni salaata. Yoo bakka du'aa kanatti amma bakka hedduutu argamu jirti. Janaazaan hedduun bakka takkaa dhufte hoo. Nama 20, nama 100ttu bakka takkaa dhufe janaazaan isaa. Tokko tokkoon irra salaanna moo wal bira kennee bakka takkaa jamaa'aan irra salaanna? Jamhuurri ulamaa'ii Islaamaa hunduu irra walii galan bakka takkaa jumla'aan irra salaanna. Sulleensan. Yoo nama kanayyuu irra salaatuu hin dandeettan nuun jedhanoo, Namu dhukkuba kanaan qabame kee du'e kana irra salaatuun dhoowwamaa, dhukkubni isinii dabruu malaa yoo jedhanoo, itti dhiifna, haa owwaalaniiti. Yeroo owwaalanii irraa bahanii waan mara fixan dhaabannee irra salaan. Amma eega owwaalanii irra salaataa nuun jedhan, sadarkaa sana irra jirti amma laala. Eega owwaalanii mitirii 2 qabri irraa dhaabadhaa irra salaataa nuun jedhan. Achi jirti amma. Eegana ammoo garam deemuu heddii Rabbi beeka. Namni yeroo sanitti ree namni sadi qofaan dhufaa jedhanii. Namni kun ree nama sadi qofaa mee aalama guutuu beeka. Fira hedduu qaba, obboloowwan qaba. Aalamni kun eegasii qabrii dhaqee irra salaatuu danda'a? Ee, ni danda'a. Yeroo warri achii gale, suuta nama 10, nama 20n fuutanii fira qabrii teessan dhaqxanii irra dhaabattanii janaazaa irra salaattanii Rabbi kadhattanii fi biraa deemuu hin dandeettan. Rasuula Rabbi godhe alayhi salaatu wasalaam. Tala guddaattii taan tamasila dalagdu. Qabrii isirra dhaqee salaatee miti. Wanni dhowwu hin jirtu jechuudha. Yeroo hedduu irra sassalaatu illee hin dandeenya, akkas goone rakkoon hin jirtu. Waan namni hedduun ammoo wal ga'ee salaatuu hin dandeenyeef. Yoo sulleen dhoowwamte hoo fuulduratti qabri matanaan lubbuu asin dhufu jedhan. Qabri matanaa naannoo kana waraanni hidhee achuu namni lubbuun seenu jedhe fakkeenyaaf. Namuu bakka jiruu irra salaata salaatul ghaa'ib. Haga wal arguu danda'e nama shaniin, nama jahaan, nama 10n haga danda'ameen namuu salaatul ghaa'ib salaataaf jechuu nama kana. Yoo ammoo gara biratti namni du'e, fakkeenyaaf nama gara biratti biyya bira du'e, asis salaatul janaazaa salaatuu fi dandeenya. Yoo inni bakka du'e sanitti janaazaan argatin bakka jirrutti salaatuu fi ni dandeenya. Takka. Yoo inni ammoo achi janaazaa bareedduu argate, dhukkuba kanaan du'e, waan biraatiin du'e, inni janaazaa bareedduu argate, lammata deebinee irra salaatuuf hin taatu jedhan. Yoo namni kun nama caalimaa guddaa ilmii isarraa caalamni guutuun fayyadate taate, sababaa ilmii sanii irra deebinee salaatuun hin geettii jedhan. Sheekh Ibn Uthaymiin, Sheekh Al-Albaani lachuu tanaan fatwaa godha. Yoo nama caalima nama guddaa taate. Irra salaatuu bakka hedduu janaazaa salaatuuf hin dandeenya jedhan. Yookaan ammoo nama bakka mara du'ee janaazaa argate koota amma irra salaanaa jechuun hin taatu jedhan. Yeroo irra salaattullee haga feete irraa fagaatu ni dandeetta. Qabrii salaatu ni dandeetta. Yoo qabriin sulleen hattaa mijoofne, mana kan kee dhaabattee achuma asirratti salaatuu dandeettaa jechuudha. Haganaaf waan baaba tanarraa, waa'ee kanarraa akka dabalamee ummanni beekuu qaba jennu yoo jiraatte, waliin irra deebine insha Allah yoo Rabbi nu jiraachise wal yaadachiifna. Haganaaf egaa barumsa keenya har'aa kana asirratti dhaabannee, Rabbiin guddaan guddina fiitiin fayyaa nuu haa kennu. Rabbi nagaa nuu haa kennu. Sodaa caalama guutuu qabattee rakkisu jirtu tana Rabbiin guddaan jalaa nu haa baasu. Rabbi waan sodaa caalama buuse tana nurraa haa kaasu guddina fiitiin. Yaa Rabbi, humna ittiin qabnu nurraa dhaabi. Yaa Rabbi, beekumsa siin qabnu yaa Rabbi nurraa kaasi. Yaa Rabbi, dandeettii siin qabnu yaa Rabbi nurra dabarsi. Yaa Rabbi, guddinaan keetiin jalaa nu baasi. Yaa Rabbi, nama dhibee tanaan qabamee jiru hundaa yaa Rabbi daddafii nuu fayyisi. Yaa Rabbi, kaf shakki maraa shakkii nurraa baasi. Yaa Rabbi, nama shakkee if sodaatee, nama hedduuttu if sodaatee rakkatu jira. Yaa Rabbi, sodaa san irraa baasi. Fayyaa yaa Rabbi irraa baasi. Yaa Rabbi, bakka inni himatu ka isa rakkiftee ammoo rakkatu jirtu kan yaa Rabbi atumaan irraa kaasi guddina keetiin. Yaa Rabbi, irraa kaasi, nu aafi. Dhukkubsataa keenya hundaa yaa Rabbi nu aafi. Kasila hin gahin yaa Rabbi nuun hin gahin. Yaa Rabbi, oddoo teena seensi. Yaa Rabbi, qa'ee teena hin baasin. Yaa Rabbi, fuula keessa ol nu fidin. Yaa Rabbi, teessuma wal nu fidin. Yaa Rabbi, wal nu garsiisin. Yaa Rabbi, dhagamee dhabamaa godhi. Yaa Rabbi, waan dhageenyee dhabnu yaa Rabbi godhi. Waan dhageenyee dhabne yaa Rabbi godhi. Waan maqumasii dhageenyee dhabne yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, nu garsiisin guddina keetiin. Uummata mararraa yaa Rabbi kaasi. Yoo ammoo gaasiin teenna geette, yaa Rabbi rahmatan kee nuu godhi. Yaa Rabbi, rahmatan kee nuu godhi. Yaa Rabbi, rahmatan kee nuu godhi. Yaa Rabbi, dilii teena nurraa dhiqi. Yaa Rabbi, umrii keenya xaa'aa irratti, ibaadaa irratti, imaana irratti nuu dheeressi. Guyyaa godaannu ammoo yaa Rabbi khaatimaa teena nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, qabrii teenya caffee jannataa yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi, qabrii teenya caffee jannataa nuu godhi. Yaa Rabbi, guyyaa fuula Rabbii fuulaan kee dur nu salphisini. Gaaddisa arshii hanteetii jala nu teessisi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, warra gaggaarii achi teessisan waliin warra sanitti nu dabale yaa Rabbi achi nu teessisi. Yaa Rabbi, guyyaa kitaaba namaa kennan sa yaa Rabbi harka mirgaatiin nuu kenni. Yaa Rabbi, hisaaba tokko malee, gaafii tokko malee yaa Rabbi jannatatti nu dabarsi. Yaa Rabbi, akka hangaasuutti siraaxii sanirra nu baasi. Hawdii rasuula kan keetii bareedduu sanirraa yaa Rabbi nu obaasii, dheebuu nu baasi. Jannatul Firdaus keessatti yaa Rabbi guddaa waliin nu qabi rahmata kan keetiin. Haganaaf egaa nagaa Rabbi irratti nu jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.